akkam bultan akka moltan daawwattoota hordoftoota oromiyaa 11 nageenni keenna kan kabajaaf kan jaalala qilleensarra balali'ee laggeen gugurdoo qaxxaamuree eddoo jirtanitti isinaa dhaqqabu jecha kun qophii daawwiiti. Daawwiin torbaanitti yeroo tokko kan isinii dhiyaatu yoo taatu qopheessituun qophii kanaa an Bayyuu Booramaati. Kaayoon ifaa keekni daawwii ijoollee biyya alaatti dhalatte aadaa barsiisuudha. Of ta'uun of beekuudha jennee ijoollee keenna qaruuf qophoofne kaaniirra. Keessummaa qabna. Keessummaan keenya Oromiyaa irraa godina Gujii irraa dhufanii nu faana jiru. Walumaan haa daawwannu. Aadaa keessan jaaladhaa. Daawwii daawwadhaan affeerraa keenna galatooma. Gujiilee walumaan beenaa isinitti haa himu waa'ee gujii keenna yoo abaleessan manguddootti himatu yoo bishaan gaafatan aannaniin simatu gujiin dodha hin dhalchu arjaa dhalcha malee keessummaa simatee korma qalaaf malee itti dhugaa jedhee aannaniif booka bulbulaaf malee anaa dhufuu baga nagaan nu dhufte jedhaati waamicha kiyya kabajitee istuudiyoo oromiyaa 11 keessatti. Waan nu argamteef maqaa kiyyaa maqaa daawwattoota Oromiyaa 11tiin galatoomsiin jechuu barbaada. Galatooma isinis galatooma Baayyuu gammachuu kiyya. Mee eenyu haa isin jedhu eessarraa dhuftee yoom biyya kana seentee bara kam as geettee daawwattoota keennaaf nuuf ibsa. Bareeda maqaan kee dheekkamaa dheekkamaa bayyanaa dukkallee naan jedhanii kan dhaladhe godina Gujiiti kibba Oromiyaa jechuun magaalaa naannoo magaalaa Adoolaaf Booree gidduutti dhaladhe baadiyyaatti achi mana barumsaa deemee mana barumsaa fixee erga ta'ee immoo gara biyya Ameerikaa kana dhufee gara waggaa asumatti guddadhe jechuu danda'a gara waggaa 20 wayiin ta'e jechuudha. Naannoo Minnesota kana keessan jira yeroo dheeraadha. Haa ta'u baay'ee galatoom. Mee uffannaa uffatteetti kun gubbaa irraa kaasee haga jalaa daawwattoota kennaaf nu ibsi. Duraan dursa akkuma jedhe Oromiyaan badhoodha. Oromoon aadaa sooretti aadaa dureetti qaba. San keessaa aadaan uffannaa. Aadaan nyaataa aadaa adda addaatti jira. Aadaan fuudhaaf heerumaa, aadaan abbootii gadaa jira. Aadaan uffata kana keessaa tokko amma uffata ati uffatte kana borro jedhanii kaate amma uffattee kan gubbaa kun borro jedhama. Kan jalatti aan immoo qolo jedhama. Ka akka duraan silaa shinshina jedhamee shinshiniin sun hin dhufiniin dura akka dubartootni. Duraan waan bonkoo jedhamu tokko uffatu. Inni gogaarraa hojjetama. Gogaarraa dhiisifamee akka gaariitti wadaaree kutamee waalluu ba'ee dubartoonni isaan isa uffatu jechuudha. Kan dubartootaati kun kan dhiiraa akkuma agartu kana kun
kan gubbaan uffatamu kaan immoo hidhoo kun hidhoo kanaan fakkeenyaaf kun yoo hedduu amma walitti makamaa jira aadaan kun yoo laallu aadaa abbaa gadaatti uffata kana isa kana isa onnoo qabu kana jechuudha isa bifa qabu kana namni gaafa ga'e abbaa gadaatti uffata kaan immoo ka namna dongeen uffatu qeerroon uffattu ka bifa kana hin qabne uffata jechuudha onnoo isa duwwaa isaa jechuudha adii qulqulluu uffata jechuudha. Amma immoo namni hundumtuu qeerroonis dargaggees namni baalliin ittiin ga'in ka baalliin hin guddatin ka baalliin ijoollee cufti wal keessa makee uffachuu jalqabeera xiqqoo akka tokko aadaan amma waan hedduu sirraa'uu mala waan sirraa'uu malu keessaatii aadaadhuma waan namni baalliin geette uffattu fa'a dargaggoo fi qeerroon deemtee uffachuu jalqabdee bokkuu qabachuun kun yoo hedduu abbootii gadhaatti qabata. Gujii keessatti abbaa gadaatti qabata namni immoo guddate jaarsi gariin immoo horooruufa qabatu waan akkasii qabatu malee waan hunduu silaa seeraan deema gujii keessatti jechuudha. Akka dhaggane akkuma dhaggan abbaan dhagge waan arge uffatu waan arge qabateen deemu akkasitti jechuudha gujii keessatti. Baay'ee bareeda. Kaayoon keenyallee kanuma aadaan keenya akka hin banne akka nu jalaan dagatamne dhaloonni jiru kun aadaa ofii beekaa akkam akka bareedu akkamitti akka uffatu beekaa akka nu guddatuuf kaayoon keenya keessaan ijoolleen biyya alaa jechuu. Ammas waamicha keenyaa kabajjitee dhufuu keetiin baay'ee galatoomisiin jedha. Meeqa mataa irraa qabdu kuni maal jedhama? Inni kun marata jedhama. Marata kanalleen ammalleen yoo hedduu ani yoo akka ijoollummaa keessa yoo guddadhu namoota gurguddatti marata jechuudha. Namootni umriidhaan ta'e aan immoo baalleedhaan ta'e hin beeku kan maratan namoota gurguddaadha malee qeerroon dargaggee hin maratan qaban jechuudha. Garuu ammuma akkuma hin jedhe waan sirna qabatee deemeera hedduu waan hin ta'iniifi namni deebi'ee aadaa isaatti deebi'u kana gammachuurraan kan ka'e namuu gammachuun simachuu aadaa isaa kana simachuurraan. Kan ka'e kana uffata jechuudha. Fakkeenyaaf amtuu har'a kan uffadhe uffata abbaa gadaa fakkaatu uffadhe jechuudha. Abbaa gadaa fakkaatu malee ani abbaa gadaa miti gadoomeen jiru. Waan atoon gadoomin yeroo hedduu namni bakka isan fakkaanne taa'uun isan fakkaanne irra taa'uun bakka isan hin geenye taa'uun hin barbaachiftu kanarraa hedduu eeguun barbaachisaa garuu haga wanti kunis sirrooftee yaada gaafa biyya taatu. Abdii qabna walii waliitti taaneetiin ni sirreessina rakkoo hin qabu. Aadaan biraatis ni jira. Aadaan gujii keenya baay'ee guddaa akka ta'e fuudhaa fi heeruma irrattillee wantoota adda addaa irratti na caalaa ni beekta jedhee waan si affeereef. Daawwattoota keenyaaf sirrimatti nu ibsa. Wayaa aadaa gaafa cidhaa kanuma moo kanaan adda? Wayaan aadaa gaafa akkuma siin jedhe wayaan cidhaa ka gaafa cidhaa ka uffatamu obviously namni wayaa lafaan qotu yookiin qe'ee keessaan oolu isiin cidhan dhaqu beekama. Namni gariin namni hedduun yoo hin shoobate jedhanii amma kanaa kana nama gaafa loon keessa oolullee loon dhaqulleen waya akkanaa kana qulqulleessee dhiqee qeerroon bakka intalli loon jirtutti waan loonii yoo dubbannu amma gujii keessatti yoo hedduu kaafte kan hin beeku aadaan gujii loon irratti hundooti yoo hedduu sirbi. Weedduu looniitti jiraa. Wanni weedduu fakkaataa kun hedduu isii gara loonii jirti. Gara ammalleen gara gaaguraa yookiin gara lafa qotu waliin jirti jechuudha. Wanni sirba fakkaataa kun akka silaa yookiin Oromiyaa gara dhibiifaa shubbeessi dheeres akka shubbisan kun gujii keessa hin badhatu. Gujii boorana yoo ansisee gujii boorana keessa guddoomate. Ta'anii walitti sirbanii yookiin dhaabbatanii gabaabu malee akka shubbeessa silaa akka naannoo biraatti Oromiyaa naannoo adda addaatti keessumaa giddu galeessa fadhaa garra kuni hin jiru. Aadaan ta'anii sirban ta'anii walitti weeddisan wal geeraran akkuma jedhe weedduu looniitti jira. Mee weedduu loonii keessaa yaadatu? Yaansa looniitti jira namni yoo bisaan loo obaasan yookiin loon nadhanii.
loo hin nadhani si galtee akka isaan gabbatan loo nadhan jedhanii bisaan soogdda qabu geessitee obaa jechuun hora hora jedhanii waan sun hora dhageettee akka hora jechuun bisaanii soogdda qabu jechuudha soogdda qabu jechuudha. Fagootti deemtee obaaftaa ammallee yookiin soogiddaa yookiin boole jedhanii waanta akka jira isa immoo kunnaanuu adda addaatti akka adda addaa jira. Akka isaan nadhabanuuf akka isaan gabbatanuuf kana goota jechuudha. Waddi loonii mee kan yaadattu irraa? Guujiin sirba kana sirbu hedduun sirbu sirbi immoo hedduun kan loonii walitti hidhatu hedduu looniitti jira yaansa looniitti jira geerarsa jira namni boolee dhaqee guuru asii fagoo fa'aa deemanii soogdda biyyoo soogdda qabdu fidanii dhufanii loon bisaanii walitti bulbulanii obaasanii kana yoo ta'u gammoojjii oofta loonii. Lafti guddoo illee qabadhu garuu waan duraan yennaa loon yaansaa loonii jedhanii yaansaa loonii fakkeenya baroodaan biyyee bilee baroodaan kabbaajilee addeeloo oola himee jetta addeeloo oola himee jechuun bakkeeloo oola himee jechuun waatiin magaalii duutee Ajjallee deeko yoo taabachi raajii fuutee mataa nannaa hin jettee mataa raaddee baroodee abboonan qalli hin jettee gabaa walirraa fuudhaa sirbiti walirraa fuudhaa walirraa fuudhaa nama lama laarte kunimmoo ennaa duurra jaalatu amma si lamaas hin jedhe durba. Bakka looniitti dhaqanii walta weeddisaa oolu. Inni shoobatee qeerroon shoobatee gara talaa addee loon tisituutti itti deeme walitti weeddisan. Guujiin aadaa baay'ee qaba. San keessaa walirraa fuudhinsa baalleeti jira. Mee isarraa daawwattoota kennaaf nu himime? Baayyuu gaafii jajjabduu na gaafatte amma ammaanis laa nama dabarsaa illee himuu miti garuu haguma dhagoosiif himuu fi baalli Guujiin yoo ansee'u amma namoota laafoota Oromiyaa kana keessatti Guujii keessatti baalli kennuun gadaan kaafe baalli walirraa fuudhuuf walii kennuun kan itti eegee aanechu Guujii gadaa tokko baalli shanii. Balbala torbaa hagana sagalii jedhanii baallii shan jechuun gadaan tokkuma baallii shan jechuun ka harmuufaaf dhallana muudana halchiisaa roobala jedhanii qoodanii warri kun warra waggaa saddeetitti jechuudha warri kun cuftuu warri kun shanan kun yaa'a qaban yaa'a mataa isaanii yaa'a jechuun. Gadoota mataa isaanii qaban jechuudha. Abbootii gadaa yookiin sirnaan kan deemu qaqqabu jechuudha. Gruuppii sanatti waggaa saddeetitti walirraa fuudha. Amma fakkeenyaaf kan amma irra jiru kun. Halchiis immoo roobalee. Halchiisatti irra jira. Halchiis irraa roobaleetu. Kan gaafa gaddaa kenne sun dhallana. Kan duraan kenne kun jechuudha. Dhallana kenne. Dhallana kanneen amma achiin dura roobalee kenna jechuudha. Kanaan duuba amma dhufee fuudhu kun roobalee jechuudha. Eenyu harkaa fuudha? Halchiis harkaa fuudha. Halchiis harkaa fuudha. Halchiisiin harka waggaa saddeeta. Saddeet. Waggaa saddeet halchiis yoo bulcheen booda roobalee fuudha. Kun cufti isaan kun cufti gruuppiidha jechuudha. Gruuppiin kun yaa'a halchiisaa, yaa'a roobalee, yaa'a muudanaa, yaa'a halchiisaa. Muudanaa dhallanaa roobalee harmuuf. Roobaleen booda harmuuf jira. Gogeessaan siin kenne akka isaan kantu dura aanaa akka duuba siin kenne maqaa isaanii jiru kana akkanaan gogeessa kana walirraa fuudhe jechuudha isaan. Duuba kun cufti onni isaanii qaba jechuudha. Isteejii isaanii guddina isaanii qaban jechuudha. Guddina jechuun akka waan gireediiti. Gireedii namni tokko jalqaba yoo dhalatu. Gara isteejii yookiin sadarkaa gadaatti deemee guddachuu fi sulluuda ta'a, galmee ta'a, achiin qarree ta'a, achiin qarree irraan immoo raaba ta'a, qarree duraatiif qarreelleen qarree duraatiif qarree duubaatti jira, raaba ta'a, doorii ta'a, achiin immoo ngadooma jechuudha.
waan kana yoo ta'an sadarkaa kanatti umuree gara gadaa yoo deemeen booda baalliif qophaa'a jechuu gara doorii ta'e roon duuba gadaa ta'uu fi baalliin sun yookiin gadaan sun baallii walitti kenna jechuu baallii jechuun gadooma walitti kenna jechuu onni walii dabarsa jechuu baallii walii dabarsuun jechuun gadooma san waliif kennu jechuu eega doorii ta'een duuba gadaa kaaniif kenna gadaa raabaatiif adeemtanii gadaan siin jedhe gadoonni kuni gadoonni yaa'a kun halchiisaaf harmuufaaf siin jenne san agarte isaantu walirraa fuudha garuu gruuppiin kun siin jedhe kun gruuppiin waan kun kompileksiidha ofumaa akka wanni itti ilaallamale sadarkaan sulluudarraa kaate haga gadaa ta'etti yaanni kun. Yaanni yookiin gadaan oolredii bara san gadaa qabu sun waggaa saddeeti kan piroosesii kanatti akka namni kun sulluudarraa kaasee haga gadaatti haga dooreetti haga guddatu piroosesii jira kan inni ittiin deemu maan jedha kun qarree haadha sulluuda haadaniitti jila godhanii bilangaasiin jedha kan qarreetti haaduu jila godhanii maqaa baasuu jila godhanii. Yoo doonii ta'ummoo doorii ta'ummoo waddeessa muree doorii ta'a achiin duuba gaafa isteeppii yoo waggaa takkaatti remember hin godaana yaa'ni ka'ee godaanee qachisee qubataa ollaa lafa Guji kana keessa deeme jechuudha. Ka godaanu kun yaa'a bara sanii gadooma harkaa qabu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo jenne ammoo warra halchiisaa deemanii isa. Isaanitti yoo gadaasa harkaa qabaatanii lafa Guji kana keessa godaanu jechuudha. Deemuun dirqama godaanuun dirqama. Godaanuun dirqama tokkoffaa waan inni godaanuu fi godaanuun dirqama waan inni godaanuuf rakkina jira. Rakkina Guji keessa jiru rakkina naannoo adda addaa jiru kana furuufi deema inni deemu namni rakkoo naannaa san jiru iyyata isaa galfata jechuudha. Waan rakkoo nama sangeettee qe'ee sangeettee lafa sangeetteertu. Yoo haala ollaa saniitiin haala warraatiin murteessuu yoo dadhabee jiraate gaafa yaanni karaa san dhufe abbaan gadaa karaa san dhufu dhiyeessa itti jechuudha malee. Akka abbaa murteetitti. Gaasa dhiyeessan jechuu malee barbaadee dhaqee ani yoo kun hokku keessa dura yaanni kun yaa'a hokku yaa'a huraaqa yaa'a maatti itti jira lafti akka bakka sadiitti qoodamteetti lafti Gujiitun. Bakka sadii qoodamteetti bulchiinsaaf akka toluuf moo maaliif akka bulchiinsaaf toluuf gaafa abbaa gaafa Gujiin gad aan bulu jedhani uraagaaf hokkuu fi uraagaamaatti hokkuun akka gadaa kanaan bulan jedhame alaabdu jedhanii immoo kan daangaa gama karaa akka naccisaarii kanaan jiru gaamoodhaan waldaangeessan kun alaabdu gosa Gujii alaabdu jira. Alaabduun tun akka qaalluun bultu jedha. Isaan qaalluun bulan. Qaalluu qaban jechuudha. Qaalluun tun qumbii kennee gaafa abbaan gadaa baallii fuudhu dhumarratti eebbisee mirkaneessu jechuudha. Ka eebbisu jechuudha. Hunda kanaaf hangafa ta'uu isaanii jechuudha. Dhugaa. Gujiin uraagaa hokkuu maatti. Jedhamee akka bulchiisaa toluu fi qoodamee jira kun qaallu. Uraagaalleen halchiisa qaba, harmuuf qaba, dhallana qaba, muudana qaba, roobalee qaba kana qaba jechuudha. Damee jechuudha. Achi keessaa qaba. Maattiinleen kan siin jedhe kana qaba. Hunduu qaba. Hokkuunleen kana qaba jechuudha. Sadiinuu kawaamte kanneen of keessaa qaban. Gaafa immoo deemamee baallii kennamu. Baalliin tun gaafa siin kennamtu lafa me'ee bokkoo jedhamtu jira. Walakkaa lafa Guji sana. Achi dhaqanee baallii sana wal harkaa fuudhan jechuudha. Kan dhufee jalqaba qubatu kan uraagaa kana uraagaa after all uraagaa bulchaa namni murteen dhumaa kan dubbii lafa Gujiitti taatu kan murteessu uraagaa sana abbaa gadaa uraagaa kana jechuudha. Mee asirratti wanna tokko si gaafadha. Nama boru gadaa bahu hadha waggaa meeqarraa beekanii itti qopheessan? Akkuma siin jedhe fakkeenyaa fi akkuma
amma kitaaba kana namni hedduun kitaabni kun kitaaba Guji Oromo Culture by Joseph Vandelo jedha. Waan gadaa dubbata. Akka Gujiin gadaa walirraa fuudhu. Akka Gujiin gadaa waliif kennu. Agarraa akka ittiin bulaaran. Akka ittiin bulaaran. Sirriitti lafa kaayee jira jechuudha. Sirriitti lafa kaayee jira. Diskarpansii garii qabaatu malee akka malee akka gaarii itti himachuu. Eessarraa ka'ee gaafa muudanni harmuuf halchiis dhallanniif roobaleen wal duraa duubaan walitti kennu kana himaa. Achirraa immoo gaafa akka sulluuda akkamiin jila maanitti as keessatti hima jechuudha. Sulluudni gaafa sulluudaan maal haa godhan waggaan tuni waggaa saddeetanatti deemtee qixxaawwattee waggaa saddeetanatti namni kun takkumaan deemee namni sulluuditti haadame achiin waggaa takkatti hin tariitiin beeku isteeppii takka deemee haa galmee deemuu danda'a achiin immoo haa qarree deemuu danda'a. Guddachaa deema jechuudha. Namni kun dhalatee remember egaa namni dhalatee haga waggaa 40 ga'u namni akka isteeppiin kun akkasiin deemte jechuudha. Haga waggaa 40 deemte jechuudha. Hin beekan. Shanan shananii waan walirraa jiranuufi shanan shananii waan walirraa fuufuudhaa jiranuufi baalliin tuni yaanni kun yaa ashani yaa ashanis hin jedhu kuni yaa muudanaa yaa halchisaas hin jedhe kana jechuudha. Deemee isaan kun saddeet saddeeta gootu namni tokko dhaga dhalatee haga waggaa 40 deemuu danda'a. Akkasiin ta'a jechuudha. Mee kontoomnii fi daarimuun kanaan maaltu adda isa godha? Kontoomii fi daarimuun akka lafaatti amma kontoomaa fi daarimuun namni wal dhaba kennaaf. Qe'ee keessatti wal dhabeen maatiin wal dhabanee yoo maatiin wal dhabu dubbisan maatiif shiikuu qaba. Akka akkuma obboleeyyaaniitti akka abbaatti dubbisa hiikuu qaban. Yoo hiikuu sun dadhabe immoo abbaan sun hiikuu qeessaa hiikuu dadhabee jennaan fira jira. Fira jedhanii amma silaa onni kun balbala akka balbalaatti fira yookiin fira handu'aatti jira jedhanii. Firri handu'aa kuni yoo abbaan qeessaan rakkina ilmi tokko amma fakkeenyaaf fira koo uume abbaa irratti abbaa dhaga'u didde fira ba'ee firri qeessanii jechuu ba'ee gorsaa dindidaa yookiin kalleen dhaane jechuudha. Daaneellee ilma san deebisuu danda'a jechuudha. Kanaaf kontoomaaf daarimuu ilaallata. Amma gaafa kontoomaaf daarimuu dubbiin kontoomaaf daarimuu dhaqqe jechuudha. Gaafa firallee dadhabanu fira biraa dhaqee gaafata jechuudha. Fira alaa. Fira balbala isaanii san lakkise fira alaatti himata jechuudha. Amma kun kontoomaa kun daarimuu ta'a jechuudha. Lamaan isaanuu rakkoo walii hiikan. Rakkoo walii hiikuuf. Waan kontooma keessatti rakkoo uumame daarimuuti. Daarimuu hiikachuu. Waan daarimuu keessa uumame kontoomatu. Akkasii hiikachuu. Akkasiin walitti manee akka dubbeen tuni bakka guddaa, bakka biraa, bakka balaa, bakka yaa'on isan hin geenye, bootii gadaasan hin geenye asuma fixan jechuu dubbii kontoomaa daarimuun. Yoo araara hin talaallee, araara hin talaa dhaqanii himantanallee kontoomaa daarimuun himan. Kontoomaa daarimuun. Kun kontoomaa kun daarimuun. Baay'ee araara buusuuf. Aadaa baay'ee namatti tolu. Seera amma ittiin biyyattiin bultu kanaan waliin dhawu adeemsifamu. Inni gaaffii guddaadha. Gaaffiin kuni gaafuma nama hundaati. Seera mootummaa. Amma sila atoo ta'e seerri kuni kan amma akka aadaatti jiru kuni kan mootummaatiin waliin dhawu. Atoo namni seera aadaatti kanatti bulu taate seera mootummaa hin dhaqamu. Aadaa san yoo darbee, aadaa illee darbee, seera mootummaa illee darbee rakkoo uuma. Malee seerri aadaa sunii, infaakti seerri aadaa seera mootummaa hin dhawu. Kan rakkina uumaa jiru amma seera mootummaattu akka abbaa gadaa keessa galee, seera aadaa abbaa gadaa keessa galee aadaa jirtu burjaajessaa jira. Nutti bultan malee jechuun. Fakkeenyaaf amma abbaan gadaa inni hedduun abbaan gadaa nan dhagi'inni bal'oo. Abbaan gadaa diqqoo karaarraa fafallaatu jalqabee jira bara kana. Mootummaatu harka keessa. Mootummaan karaa adda addaatiin asumaan achi keessa ka'ee waan adda addaatti fayyadamuuf mootummaan uummata kana qabachuuf jecha
adoslaa taatee akka mootummaa Vaatikaanitti, Vaatikaan hin beektamuti biyya Ingilizii biyya Xaaliyaanii keessa jirti. Kaatolikii warri kaatolikii kuni ayilaandii wayii tokko irratti mootummaa Vaatikaanii jedhanii laf kaanee jiran. Biyya Xaaliyaanii keessa mootummaa dhibi. Adoslaa adoo rabbi godhee silaa mootummaa abbaa gadaa kanaa fi dandeetti achitti adoo godhanii imbaasii addaa imbaasii Ameerikaa imbaasii abbaa gadaa jiraate bareeda. Waan san abbummaan gadaa waan abbaa waan uummata sirreessee dadhabe waan silaa yakka yookiin ajjeecha waan adda addaa gaa karaa ittiin gaafsu abbaan gadaa nu qaba. Seerri gadaa nu jira garuu amma yoo hedduu seera Oromootti yookiin seera gadaattu dhaqee mootummaa tuqee adoon taane mootummaatti dhaqee seera gadaa kana burjaajessee balleessa. Wanni ta'u jira wanni dhuga'aan seerarra jira akka abbaan gadaa itti buluu qabu uummatni itti buluu qabu irratti kolbaan buluu ittiin jirtu uummatni kun buluu ittiin jiru jechuudha. Dhaqee waan abbaan gadaa godhuu hin malle gochisiisanii waan abbaan gadaa itti ejjanne itti ejjachiisanii barcuma inni irra teendera teessisanii barcuma abbaa gadaatii hin malle godhanii kennanii fi. Akkasiin abbaa gadaa ayyaarsanii abbaan gadaa kan kabajaan arganne godhanii abbaan gadaa kan ulfinaan arganne godhanii abbaa gadaa nurraa diqqeessan yookiin gadaa nurraa diqqeessan jechuudha. Malee silaa akka abbaan gadaa jirutti akka sirni gadaa jirutti Oromoon bultu taate Oromoon aadaa fi guddifachuu aadaa fi kabajuu qabdi jedhanii akka jedhametti kan hedduu dhiibee karaa malee deensaa jiru mootummaa dhiyaa jira. Uummanni gammadeetiin ittiin bula. Amma fakkeenyaaf wanta baay'eetu namoonni akka maatiin hojjettee obboloowwan obboleessaan ollaan wali bu'uu danda'a. Kana hunda gadatti himatan malee seera mootummaa ittiin bulu san mana murtii hin deemu uummanni Gujii. Deemu malle silaa abbaan gadaa jiru gaafa gadaa fuudhu waan eebbisu qaba waan abaaru qaba. Waan ilaali adaadaan fuudhanuu beekeedha. Ilmeen fuudhanuu beekeedha. Waan kana cufa waan bara san keessa jira waan labsuu malu labsa. Waan biyya san keessa tola waan laf san keessa tola waan isa eebbisee dabarsa waan garii immoo waan silaa faallaa soosaayitii sanii uummata sanii ta'a hadhaage hadiqatan diqatee dida. Kanan ta'anu beeki tun dabaa beeki tun cubbuu beeki cubbuun baqatanii beeki cubbuu irraa baqadha dabarraa baqadha dheedhaa. Waan immoo bareeda lafa na bareessa misa eebbaan badhaadhina kana eebbisa. Akkasiin deema jechuudha. Akkasii itti deeme jalqabumaayyuu kanaan jalqaba abbaan gadaa gaafa gadaa fuudhan jechuudha. Baay'ee bareeda. Dhugaa ta'uu dhara ta'uu hin beeku. Horiin yoo diidatti badee argame namni fudhatu hin jiru jedhan seera gadaa irratti Gujii keessatti. Wannaa fakkeenyaaf ama. Ani osoo deemu yookaan akka tasaa waawwan yoo gatee fuudhanii mukarra fannisa jedhan hagam dhugaa waan namaan fuudhanii eebbaaf abaarsa gadaasan waan sodaataniif lafaa arge jedhaniitu waan nama tokkoo fudhatanii oliin kaa'atan jedhan hagam akka dhugaa ta'e hin beekne. Amma kuni akkuma siin jedhe aadaan hedduun ammoo eegaa walitti makamte Aguma biyya bayyuu, aguma biyya lakkisee biraa bayyuu waan hedduu walitti makamee jira. Waan adda addaati namni gartee namni aadaa san sodaa didee, cubbuu sodaachuu didee, imaanaa nyaachuu jalqabee, ka lafaa fuudhe dhiisiyyuu, katti kennaniyyuu nyaachuu jalqabee. Aadaan baduun kuni bakkuma duriitti garuu akka nuti dhagaa dhagaa guddannetti, waan isaan malle. Waan maal jennaan cubbuu fi daba fuudhanii alattiin fuudhanii gala waan san keessa jira waan lafaa fuudhan san keessa jira namni beeku yoo hedduu Gujii keessa wanni jira namni waan badduu wayiifaa waan badduu yookiin itti wanni tolchee ifirraa darbata akka namni waan hamtuu san fudhatee deemuun waan hamtuu akka fuutee hin galleen qofaa fa'aa fi. Argadhe jettee fuutee hin galtuun waan argite
fin sodaata waan ta'eef hin sodaata waan argadhetti waan kan argadhetti fuudhee galtuun waan badatu duuka gala duugaala waan ta'eef kun akka jirtuun beekaa garuu dhugaa dubbachuu fi bara kana bara kana barri namni cubbuu fi daba sodaachuurraa baqate dhiise waan dhaggee waan ta'uuf malee sun sirna seera abbaan gadaa eebbisee kaleessa garuu hin jirti waan kaleessa jiraati suni amma hin jirti hin jirtu alleen fagaadhee jira hin beeku. Daawwattoota kennaaf ijoollee biyya alaatii wanti dhaamtu hin jiru. Ijoolleen biyya alaa keessumaayyuu ijoolleen biyya alaa dhalatanii dhugaa dubbachuuf bara kana keessa ijoollee biyya kana dhalatanii keessumaayyuu ijoollee manisoota hedduu irraa boonee jira. Maaliif jennaan waan bara kana keessa baane yoo hubattan ta'etti hiriira nagaa mootummaan kun tolchee gara rakkina mootummaan keessa nu galchee hiriira ala kana baane keessa dargaggoota lafa kana dhalatteef sadiqeennaan dhufteef itti hirmaate waan ta'eef waan kun hidhannoo fi attaachimentii lafa teennaa walitti qabnu hedduu akka laalluuf waan hedduu nu boonsee jira. Akkanuma ammalleen tana jal'aamuti aadaa tana aadaa keessumaayyuu waan Oromoon durmaan fakkaata. Ammaatiimuti durmaan fakkaata Oromoon duri arsiin. Maccaa tuulamni Guji booran maan akka fakkaatu Lubbaabur Jimmaa maan akka fakkaatu qorachuuf karaa adda addaatiin irra deebisanii qorachuun dargaggooti ijoolleen didiqqoon amma yoo san dhalattu ol guddattu kan hordofuu qabdu jedha. Keessumaayyuu maatiin ammoo alleen maatii nama onoo miti ka jabeessitanii maatiin ijoollee teessan akkasiin. Oromiyaa irraan fagaan afaaniin aadaan akka isaan irraan fagaanne jajjabeessuun dirqama maatiitiidha yaadanii isin garuu qooda guddaa qabdu jechuudha ammas keessatti. Baay'ee galatoomii nullee kaayyoon keenna kanuma dhuma irratti Daawwiin gaafima aadaa wal qabate qopheessiti xiqqoo isa chaayileenji jedhansanii. Kolfinee gammannee kabeen nu dabarsinee ijoolleen kanarraallee waan barattu jira waan ta'eef carraa as keessaa hin kaaftaa waan si ga'een si gaafadha jecha. Mammaaka Oromoo keessaa kabeetu tokko nuu jedhe. Mammaasa Oromoo tokko dura nu biratti mammaasa mammaaksa afaan mammaaksi. Mammaaksi tokko haadhattuu haadha qabaa intalti akkoo qabdii. Maaliif jedhamee? Haati haadha qabdi intalti akkoo qabdi. Haadhattuu haadha qabaa intalti akkoo qabdii jechuuni. Dubbiin kun maaliif jedhama sitti fakkaate isa barbaachisaan. Waan tokko nama waa irraa eegne tokko irraa yoo eegde waan akkasii jettachuu. Nama eenyu irraa waan gaarii irraa argatte. Nama waan gaarii tokko irraa argatte eegdu taanaan mammaaksa akkasii mammaakta jechuudha. Anis ammas hubadhee jira. Affeerraa keenya dhageettee dhufuu keetiif baay'ee galatoomii. Carraa kana naaf kennitanii bakka asitti dhufuun kee baay'ee gammadee jira. Hedduu ulfaadha. Waan lafa Guji keessa jiraalleen dhaga'uu fi na yaamtanii na iyyaafattanii fi hedduu ulfaadha jedha. Hagan tokko waan beekuuf waan irraa dhaga'e irraa isin qicee dubbiin lafa Gujii keessa jirtu yaaddi wanni aadaa fi Gujii ilaallata tana qofaa miti irdee maatii qoradhaa dhaga'a jechuu barbaada. Garuu hangama kiyyaan yaada kanaa kan yaada Oromiyaa guutuu waliin ga'ee silaa aadaa fi afaanii fi waan adda addaa calaqqisiisu kana mul'isaa kana tolchuuf. Karaa isin ammatti deemtan kun hedduu baay'ee karaa bareeda. Hedduu ulfaadha jedha. Kanuma isiniin jedha itti jabaadha isin jechuu barbaada. Turtiin waliin turtanitti akka gammaddan baay'ee abdii qaba. Torbaan keessummaa kara biraatiin waan isinitti deebi'uuf nama torbaanii nu haa godhu jecha yaada keessaniif qeeqa keessaniin nu biraan hafinaa nagaatti.